Berdunia
Amen. Yo waaqayyo galata dhangalaasa. Isin waaqayyo. Iddoo kan biraatti foonichoo sitti dabaluutti kaa'anii tureeyyu. Sagaleetti dhagaamee waaqayyo gammachiisu kanatti fakkaata. Foonichoonis jira. Asii foonicha asii jechuu barbaadee miti. Ilillee biraan misinaa yeroo akka guddan. Ililcha waaqayyo galata fida. Waaqayyo guutuudhaan. Haaleluyyaa. Humna keenya guutuudhaan, garaa keenyaan, jireenya keenyaan waan hundumaan waaqayyo na waaqessu. Waaqayyo haa waaqeffamu. Ameen. Wanti kan biraan iddoo kanatti waaqeffamu hin jiru. Yesuus guddaadha. Isa waaqessina, isaaf ilillee finna, isaaf galata qabna, isaaf faarfannaa qabna. Kanaaf waaqayyoon faarfannaa yaadannaa Yesuus jiran gidduu dubbiin waaqayyoo nu dhufaa jira. Ammas nu gidduu jira, nutti dubbatamaa jira. Ittuma fufee dubbatamaa jira. Nama sana ga'u faarfannaa lallabaa kadhataa karaa hundumaa waaqayyo dubbataa jira. Isin waaqayyo waan qophoofne adeemnu hin waaqessina waaqayyo. Haaleluyyaa.